Baasaan ijoo أبيت salaamu alaikum. وعليكم السلام. Fayyaala باتمام. nagaadha أتمزين. maal sargii nu gattani yoo baasaan مالين أفنان. ayyaadha أوتوما جنو. nagaadha جرتانيسين. innan jedhe إيه. maal isin waa lamaa gisee fuutan galchuun beektanuu baasaan bira مالن قال شو دي سبو. maal caammaa caammaan koo torbee muudhaaf fureedha caammaa fuutanii taasisaadhaan inni akka jettanii caammaa galchuu irraanfattanii mucaan katamaa geesse naaf haa xaa'uufani. دقويت. ميجا ما باتمام سنة قولوا لا كيساكن. Gola oola. Malee karoon tokko hin jiru. Tarii qooxiin daanqoo sanarra fannisee mee ilaalime. Qalbiin suuqa tokko. Maali baasaan bigaa kennaa ka bakkeena dhaabdanii yoo. Raariidhuma gaafasiitiin jira amma kumatti lokka. Baatama. Abee. Illaa herguman gaafa. Maal baasaan bikana boolloo qabiriitiin qottamu. Maal caammaa qulqulluu akkamii fuutanii rabbiin hin sodaatanu caa. Baasaan bikun maali caammaa rabbiin hin sodaatanu. Kana hoo maaltu kuute kala maaltu kuute. Isin tuqute isa kana cira. Wallaahi ani hin kunne. Wallaahi maqaa rabbichaa baasaan baan hin kunne caammaa kana. Eenyu kut ana tuqute. Eenyu kute miila keessanii sagajara sanatti keessanii kutan. Akkoo miila iddoo kanatti dhaabataa yoo achi. Wallaahi addee kanatti dhaabata. Maal baasaan rabbiin caammaa akka kala boolloo qabiriitiin qottamu. Akkanan jenne keessa dhandee qabrii qotaa oolle. Eegaa jaaree keessa baatanii deebitanii immoo dhuftanii bishaanumaan booyyittiidhaan irraa lollaa hin jettanuu. Boottiidhuma qotuun gubadde dhaqeera. Maaliin daanqootu keessatti ciiqillaate monna kana xiraa immoo maal? Kana qooxiirran fandisee ture. Caammaa qooxiira keessanii daanqootti naa ciiqillaasiftan. Isin waa lamaa gitee fuutan akkuma kala dagooyyittiin gitee haadha kumaa koo duraanii biraa dhuftee qodaa argifatte yookaan isaanii gubdee deebifti. Wanti mana keessan dhufe fayyaan galu yookaan kalaalaan dhufame galama ergifatanii kaatanii. Bareeda baga kalana hojjettanii. Anamma rabbii jalaati sakkama kamiin. Fidaa miicamu kennaa. Laalaa naa miicina. Silaa naa miicitanii gaafa duraa naa miicitu. Bagaanis hin taazzabe. Bagaanis hin taazzabe baasaa. Gaafasi waa koo ergifatan akkala milisaa keessa bule moo. Rabbi jira. Rabbi umurii keessa lagaa. Miila isaanii qoraasuma ximbaa fakkaatu kan. Caammaa miila isaanii gajara shatta. Salaamu alaikum Batama. Alaikum Jirtu. Nagaala. Akkam. Abbaab. Injabaatu. Ayyaala. Akkam. Nagaala. Jirtu. Baga nagaan galte kalmoo koo. Amina Batama. Utuun sin eebbisa jedhu. Ishi. Bakkee baatee elmoo koo. Jira alhamdulillah rakkoon qabu. Nagaadha. Jira alhamdulillah. Caammatee isaa Sanyoodee fuutan. gaddaati miti. Suutiidha kanuun kee. Sanyoodeen gaddaa. Baasaan bii wajjiniin qaxarannee otuma hin dhumna jennu. Caammatee isaa fidaadhu. Imee caammaadhee silmoo koo. Caammaa baasaan bii keenyaa kanatu dheengaddaa galtitti baajoo birgurroo du'anii jennaan. Ishi. Taaziyaan ittiin dhaqaa jedhanii caammaa fayyaa akkamii fuudhanii dhaqanii kulolaa caammaa kala dhokkeetti rirreetanii fidan jechuudha. Caammaa ilmoo koo asalgiidhaan hin naqaafan. Maaf ergiftan isin nama? Maal bilbilfanii na kadhatan ka duru maal qodaa mana isaanii dhaqee yoo isaanii ta'e dagooyyittiin gubanii galchu. Yoo akkana waan gajara ta'e yookaan gajara daftanii yoo wama ta'e wamti mana isaanii dhaqee dhanna nagaan galu jechuudha. Miila isaanii isa gajara shattaa akkana fakkaatu kana caammaatti na duraa kaa'anii rabbi umurii isaanii gabaabsu caammaa kana godhan. Amma rabbii jedhaati ergifannaan dhaqamu sarri kun maal moo koo deengadda wal kadhiifne. Isiidhaan walii galuu dinnee isiinitti na caqacaqxee adeemu malee jennaan deengadda gaakala wal gadhiifne irraa harcaase jechuudha. Jaarsi isin dubbanne? Galamaaf galgala jaarsi nu dubbatullee nu ifate. Galamaaf galgala jaarsummaa hadha jaarsummaa boor jaarsummaa. Abbaa si maal dhaqanii nu wajjin rakkatanii achi baalikaa bishaaniin midhaan keenya wal biraa dhumeera haala kuma ati sadee miqeekooti jedhee ijoollee akkamii seete waggaa 45 malee furtuu akkamii seete nama Badriyyaa jedhamti. Kan milkii isiniif godhu Batama keenya. Nan dhufa. Anuuqee dhufee tanti eebbisaan moko adeemi gaa kala gaatti gaa moko. Ababbaa keetti immoo salaamataa koo naa himi baafoo geessi. Bareeda Batama. Badiru. Kottu takka tuusi. Dhufaan jira. Maal godhaa jee? Kareetti tokko yan duukaa gadi fi karee wayin duukaa fi. Meekottu caammaa abbaan isaan bina jalaa balleessan kana meekottu irraa naa dhiqi. Laa ilaaha. Maal ababba akkamitti? Ammoo almoo koo irraa rukutiiti. Aduu keessa kaa yoo inni goguu dide mogeessi qooxiira naa kaa'e. Keessoo isaatiin daanqoon ciiqillaatee qaanii irraa la duraa fuula caammaa bareeda. Maal ababba kun hin gadhiisa jettaniiti? Mucaan kuttaa akkasiin godhin hin. Incitu. Akkuma ta'e naa godhi kaalmoo koo. Ishi kana maaliina walitti qabsiisa laata? Kaa'immoo kanarraa mureerra buusuu laata?
Abab. Eh? Ilaa isa kanarraa mureerra buusu. Deebisi kala yabbaa laafani. Balansi amuru. Kun yabbaa balan fideet kaadhe goronsa gaafa hidii qalam. Ilaana duraa murta badirutti dabal. Lakki. Isa kanaan malee hin gadhiisu. Saree kala rukutidha. Kuluu boola dhufteetti. Kai badiru saree kala rukuti. Qoyyaa. Deemin jedh. Wayi rukuti adda. Kadhattu haadha. Qoyyaa. Nan rukuta. Maati darbattee gurbattiin. Diqqatayyaan itti Yoo itti darbat. bu'eenna jase hoo. Diqqatayyaan isa harka isa kanaan darbachuuttan isa kana darbat. Jedhaa miicaayi. Kun qabiyaa taa'u. Tollomo maali oqubana ciniinoo. Kenni mee gaati aduu keessan kaa. Akkana ofii nama waraanuu kun. Waan jedhu. Aduu keessan kaa.